ni innani kesa peki gode tokko gafi baye da kanka ajirani dimmi koni dumma kan retrawoto smite ko lubni fikrun dubatani isan kesa garu gafi ni jalqaba kan doctor ota kenya warra health professionals kana ilalatuda innisimmo akuma dagajiru warka barack obama fa kuni george w bush fa kuni fakenyum magar sisuda fi vaccine kana fudanne ummata kana fulduratti argisivna kanjeru dubata jiru isinimmo akami sabakenya fi fakenya tawuda fi vaccine kana fudattani namota kana fulduratti argisivto kanjeru dagafin tokko kuni health professional si sato warramma dimma kana ke settirmatani lewndu mani lallata gafini lamfa garaluba fikru fi baymanetani address go kasango danga fada innisimmo dimma afurati kani damida gafin tokko tokko ka ajiru wanti kuni wanta akko dubata matrega kara president kenya skambe majru akawntan rilin tayni takawntan ni dugan tayni takan wantan ni akasman waisa hasa wuti ho isuti kan dubata majru jira kara walda kristiana kesa simmo wanti kuni wanta kara setana de majru da fakenya fi wanto tirde de be mani ka famini vaccine imti kuni yu dibaja afjatami ja anuf kenna kanjeru da kan dubata majru kana fi isin worri walda kristiana gegistani akka obbo yemane presidenti walda kristiana worra wangela oromo minnesota fi lubni fikrun kan ratti yadama likennetu amantotaf worra kesma worra kristiana tota ni fi duguma wanti kuni wanta vaccine kuni wan dibaja afjatami ja jere mukana wajinin wa wole lalletu qaba isajeru da tokko itandabala divamana goda divamana goda ga brander beselana tfakata me gafi baye tu jirawante fi kanmala manu resi gone isakan divamana goda worri commenti dan gafi nu gafacha jirtani gara fulduati saganta kana fakata ko pesini wolti debina waqay sina yebisu kanmay bifama tole galatomi galatomi me obayman alto kwafachu di famana gode gafin nikani jalkabai kan kenya tifaka dr manueli fi anafri gafatame akuma barack obama george bush fi clinton saditani ummata bidurati gadibani fudachuf de manis ni monfudatu kan jeduda ani gamakoti ni vaccine ci talalichi no bira gamu male akagariti live fudachu da fi fedin kaba me dr manueli di maljetta baye gafi gari da garo utunni nubrage yani gadi bachu fi shakido komale akanna kenna meni furachu da kan kopi obbe mane fi luba fikru da fi gafi ni di ade to komale ni bible bachana tfakata ga kuni wai afurati wai habantiti kodimo warra geggesutota amanti lalata golfa waqati kuni golfa da kan matti fide vaccine salle kasuma mega ja ibaja ja tami ja 666 kanat aje ni warri wanto ko ko yada qabanjiru isan me gaggabab sati akamitti ni wan kuni akamitti wal ita kan jero latme me luba fikru sibran jal qabasa boda lu bayamana nimoti dabalani saganta kenin mutumuru baye dingeda dr masim baye fayatai gaba absemani waje chu feda dimmi amanti dimma formula da nojeta musmiti dimma formula sana matti musin dandeñu garu akana matokoti ani wanan je chu barbadu kubikamiyu ebami ukubikamiyu ebamiti akana manuttimo du afonin dunus du afuran dunus ukubidu kufanusi madisa jalqabaju jalqaba madisa chubul ukubi ebifama fi wanonin juru ukubi tokasi vaccinein kunimo vaccinota kana durajiranis wambenu badambe sakana durasa manti mampuranne male amma vaccinein numankabwane vaccini warbadi yakesade mena makena tureda isanke natura yu detailia kasanatti baye wanu badu baye inkabunture vaccinini
jiru kun hundumti saayyummo nutojjetate miti so ana mojjetu fudataayra akkani namootatti mu barbaadu ila dukkubi kamiyyu madda cubbu abaarsa ilmaan nama waaqaafa buumamu dide du'is ukubnis dafquunis gadadamuunis walirratti ka'uunis walnyaachuunis walajjeesuunis kan inni dhufe madda cubbuuti. Madda cubbuu fide dhukkubi kamiyyuu annoo miti. Vaaksiiniin isaa immoo namoonni sana fakkaatanii kana hojjetu ni jedhamu suni ani wannoo kanaan waan hin beekne dubbachuu irraa baay'een of eega. Waan hin beeku hin qabu ofii kootiif. Garuu vaaksiinii kana dura tureyyuu maal akka isaanii ta'an baay'ee isaa hin beekne. Inni taanu amantii namaa jajii gochuun barbaadu. Vaaksiiniin kun akka jedha CDC irraa yeroo laaltanii required mini mastii miti namni vaaksiinii kana hin fudhanne hin hidhamafaa kan jedhu hin jiru. Namni vaaksiinii kana fudhatu garuu hin eegamaa uummata sin eegaa ofiisaa sin eeggataa jedha. Amma egaa gara amantiitti yeroo geessu akkaataa namni itti hubatu sana akkaataan ofii koof itti hubadhu vaaksiiniin kun 666 waraanu isa jedhu personaalii hin qabu ofii kootiif. Lakki isa hin qabu akkas jedhee immoo namaa fi murtoo baasuun as jira miti. Dhimmi amantii du'aaf jireenya abbaa harka irra zaabee ta'eef abbaatu murteeffata. Vaaksiiniin kun immoo qabaniitu nama waraanu yookaan immoo giddiidhaan qabanii akka beeraawitti dinna nama geessootu hin ta'in namatu naa ta'a jedhee ilaalee hakiimii isaa ilaallatee waan namni godhus ilaalee kunoo warri isa hojjetanis dura fudhanna jedhu zaabee ta'eef isaanuma jala goree dhaqee fudhatee waan adda addaa kana ta'uu danda'a. Bifa amantiidhaan immoo namni tokko afuurri isaa kun kana natti fida. Kana jedhee waan ciicatee keessa bahee waaqayyo sitti mee inni subate macaafa qulqulluu irraa isa ta'u afuura waaqayyoon isa ta'u itti mee mirkaneeffatee ani hin fudhadhu yoo jedhee harka dudduubatti hidhee namni fudhachiisu hin jiru. Ani immoo amantii nama sanaa safaree kun akkasii akka godhi namaan jechuun baay'ee gaarii miti. Inni lammataa waaqayyoon amanu waaqa mul'ata namaa kennuudha. Erga amantootatti naasaa jiraman. Amantootattus immoo waa'ee 666 sodaata saabii ta'eef. Isa ta'uuf isan taane addaan qortanii akka baastaniifidha. Waaqayyoon kadhadhaa'edha. Amantiidha erga ta'e amantiin waaqayyoon kadhachuurraa waa adda baafatu. Inni kun immoo sanammi ollaatii namatti mee wayirraa dubbisanii feesbuukii irraa arganii maalirra erga amantiidha ta'e wanti irraa dheessinu waaqarraa dhagahamuutu irra. Waaqarraa dhagahamuutu irra warri waaqarraan dhagahe jedhee isaaniin kompromaayiz gochuu hin danda'u waa'ee amantii isaanii garuu ofii kootiif ani akka kana jedhee hin fudhadhu. Ofii kootiif akka kana jedhee hin fudhadhu. Shakkiin immoo konispaareensiin adda addaa immoo hundumaa ittiin jiraata. Dhukkuba kana dura amma HIV wannoosaa ta'aa turre kuni abaarsa waaqaatii. Abaarsa waaqayyoota akka godhee namni fa'aa qoricha liqimsa malee ofumaa du'a jedhanii naqamti xeenaa xaabiyaa keessaa hojjechaa ture iddoo adda addaatii namoonni badadamanii waaqayyoos isaan fayyisee qoricha sanas eebbisee fi waaqayyo fayyisee. Namoota irraa fayyanii baay'een beeka. Yeroo duraa garuu namoonni kun abaarsa waaqaati sababii ta'e qoricha fudhannu jedhanii lafan hojjechaa ture iddoo adda addaatiin hojjedhe naqamte duwwaa miti. Nuyi kana abaarsuma waaqaati qoricha isin fudhannu umurii namaa xinnoo ishee vaayirasii sana gadi buusee umurii namaa dheeressullee hin fudhannu. Kuniyyuummoo iddoo waaqaa fudhate maal umurii namaa dheeressa qorichi iddoo waaqaa fudhate jedhame. Amma iddoo waaqaa fudhachuu osoo hin ta'in vaayirasii sappireesii godhanii gadi qabanii nama keessatti baay'atee horii akka inni nama hin galaafanne godhanii xinneessanii akka inni nama umuriin namaa immoo dandamatee turu godha malee waaqayyo miti wanti sun. Maalii akkamitti umurii namaa garmalee hubate mana horicha umurii namaa dheeressu dhufeedhan yeroo sana. Maal abbaa isaatti umurii namaa dheeressa waaqayyo qorichichi hin fudhannu jedhame yeroo inni qorichichi yoo dhufe. Amma gaargitanii akka hubatanidha malee amma yeroo buddeen nyaannu. Kan ganama ciree nyaannee guyyaa laaqanatti daballu ciree dhumeem keessaa itti guutuudhaaf nyaanna miti. Amma immoo laaqanni dhumee irbaatatti itti guutuudhaaf laanna. Amma wanta sana akkan akkasittiin nu tursu ciree keenyas laaqanas irbaatas hin nyaannee utuu ta'e guyyaa lama booddee dihaadireetii goonee duuna saafiite itti guunna itti guutuudhumaaf goona. Kanaaf jireenya kana waaqayyo yeroo uume qaama kana yeroo waaqayyo uume akkas jedhe addaamiin ilaa iddoo kana taa'ii. Tottolchi jedhee waa keessa kaa'e. Qaami keessan immoo waaqayyooti isinii kenneeti tottolchaa jedha. Qabadhaa jedha. Wanta qaama keenyaaf ta'uuf hin taane immoo akka amantiiti yoo ta'e waaqarraa hubachuu danda'u nurra jira. Jettee irraa hubannee of haa confused hin ta'a. Umurii immoo hin dheeressa utuu hin ta'in waaqayyoota ogummaa namaa kennee qaama namaa keessatti wanta hojjetee achi butuudha kan ta'u waa isa vaaksinii kanaa
anakka kanatti disilzaji ofi koti fi namanu yo waqayyo ronatti mumona ni ma waqayyo kasede rede sirritti tae waqayyo kakane de natti nani disilzaji disilere bar sisu nandanda antur amagro sader kasana rasinjuru amantina ma shala gufi mo indendau nammi kanar kadu dubatte qabe nama furachi su mo hinjuru ofe gachun immo baybar ba sara ogumani mo nama yedde da dubbi waqayyo man kanajede wayya dubbiya manti kana callu mai nefechine naman kana kana jene do kana tindubban organic kontete dubba chature wan qama namarrega dubba chature akka amanti tis namoni kenya shakika ban gafachu sani baye dinqida isatawo fisantane mo afurri waqayyo addanu ba sawadda tayefi wari amanan kara kana waqayyo ni saka gafattan jedeni jalamure dubbachu yala boyimane tifufa ya anis baaye wantan jedu le hin qabu garu waye dibaja af jatami jaa ilaltise akka amantota twanti hubachu nurajratu dibaja af jatami jaa wanta jedu kana madawul kulluke nyake sati mullata boqonna ku dasadi ke sat argina akkamitti akka nojetu sinibsa iddo sanatti dibaja af jatami jaa yirofudatan oksada ammeti fakkeenya nanno ba akala ko sabashati nanno saddetami sadii saddetami afuri saddetami shani uffatotuma namoonni bitatan caamma namoonni bitatan jala dokate dosani siddesalsa siddesti irratti barreessani yeroo namni bibbitate uffate caamma isa jala yomu galagale laalu siddesalsa siddestin barreefame fayroonni jiru yeroo baay'e argaa turre akkas jechuun caamma siddesalsa siddestin jala dokate barreefame jiru sababii daddeef wanta sanan fudhadde jechuu miti inni kuni amantiidha siddesalsa siddesti yookaan dhibbajaaf jala koobsa dhibbajaaf jaatami ja'a kana namni yommuu fudhatu ittamaneetu ani yesus kiristoositti namanu kana booddee jedheetu mallattoo godhee fudhata maleessa warri uffata hojjetan fakkeenyaaf dhoksanii iddoo tokkotti lafa namni hin argeetti 666 sababii barreessanii fi namni tun beeku wanta sana wanta fudhateef waan sanatti amaneetu kiristoosiin ganee jechuu miti 666 mallattoo kiristoosiin ganuuti ani ganeeraa jedhanii kan ittiin fudhataniidha mallattoodha inni identifikeeshiniidha. Maleessa amma hundumti keenya utuu hin beekiniin yeroo itti uffata isa qabnu bitannee uffannutu jira caammaa isa qabu yeroo itti bitannee uffatantu jira namni kun 666 fudhate jechuu miti kun dhugaarumatti beekamu turre jiraata dhimma talaallii kana wajjiniinis wal qabate silaa dooktar amaanu'eel yeroo kaasaa turan jalqabumarraa ka'ee. Talaallii dhuma jechuun iyyuu maal jechuudha maal dhaqee hojjeta dhanna namaa keessatti wanta jedhu sirriitti ibsanii kaasaniiru akkamittiin dhaqeetu dhanna namaa keessatti maayini antibodiis akkamitti aktiveetii akka inni godhu dhukkuba sana namarraa maqsuudhaa fi ittisuudhaaf akkamittiin dhaqee aktiveetii akka inni godhu kaasanii dubbataniiru. Hojiinsaa antibodiis warra jedhaman sana dhaqee aktiveetii gochuudha. Kun immoo kan inni qophaa'u utuu qaama tokko duwwaadhaan yookaan dhaabaa amantii tokko duwwaadhaan utuu ta'eeti nama shakkisiisa. Isa kana keessatti qaama meeqatu keessatti hirmaatee approve gochuunsaa sadarkaa akkamii keessa akka inni darbu hundumti keenya dhaga'aa jirra. Kanaafi amantoota biratti shakkii utuu ta'uu baate inni kuni. Dhimmi 666 dhimma amantiiti. Ani kiristoosiin ganeeraa. Jedhanii kan fudhataniidha waa'een 666 kun maleessa akkaataa kanatti miti akkaataa vaaksineeshiniidha namni utuutti namaniniin even 666 jedhee himatu dhufe ittiin amanne ta'ee jennaan anammayyuu kan itti amanu kiristoosiidha malee bineensichatti miti jedhee ofii isaatii amantii qaba ta'ee jennaan waa'een lakkoofsa namarratti hin hojjetu. Dhimmichi dhimma amantiiti wanta ta'eefi isa kana ajjan utuu wal qabsiisuudha baatanii baay'ee gaariidha jedhee yaada seenaadhuma maaliifiyyuu kanammoo walitti fidanii jennee google gootanii yonnaa ilaaltanii abbaa qabeenyaa guddaa kan ta'e namni biyya kanaa yeroo baay'ee illee dhimma talaallii kana fandii kan godhu yeroodhuma waa'een talaallii kanaa jalqabu yeroo saayintistoonni irratti hojjechuu jalqabanii
Series C 06 006 06 wanta jedu tokko digital wanta ta'e wanta kana hojirra oshina jede dubbate jedama namni kun yero sana waye talalli kana wajji wal qabate miti dimmich garu namni kuni wanta ni talalli gara gara waggotandi de mandar ban kana ke setti talalli gara gara wanta ni fandi godu fitu namni kuni sidisti gara kanatti fiduud af jedha wanti jedhu konseptin sun ka'eetu erga dogoggoraa namoota keessatti uumu jalqaberraa kanafe dhimma 666 jiddi wal qabate jennee hin amannu dhugaadhumatti akka namoota waldaa geggeessanittis akka madaa qulqullootti sonnaa ilaallee dhimmi 666 dha dhimma amantiiti dhimma akka mallattootti ani kanaan hin beekama ani kristosin ganuko 666 fudhachuudhaan hin beekama jedhani kristosin gananii kan fudhatanii dharraa kanafe talaallidhaa wajjiniin namoota wanni gochuudhaaf wanta kennamu miti wanta jedhu amantii qaba ofiisi kanaaf isa kana namoonni keenya utuu sirriitti hubatanii baay'ee gaariidha jechuun barbaada baay'ee fayyaa ta'a tarii dooktar masfiin yoo gara dhumaatti fiddanittu yoo ta'e wanta dubbatta yoo qabaattan hin beeku ani galateeffadhe raawwachuun barbaada siniin yoo tarii yaanni karaa keessan jiraate. Tole galatooma baay'ee waan biraanii kana caalaa turuu hin dandeenyu gosa haati lama ol turre gaaffiin baay'eetu jira gara fuulduraatti adireesi gochuu dandeenya lubbi fiqiruunis hayyamuu kee baay'ee galatoomi dooktara maanuu isaanis yeroo hundumaa jirra gara fuulduraatti sagantaa adda addaa qopheessuudhaan gaaffii uummataa deebisuudhaaf hayyama qabna fedhii qabna kanaaf isinis waan kana waan qindeessitaniif galatooma sagantaa keenya warri mana jireessa waan dhaggeeffatanii fi galatoomaa isiniin jenna kanumaan raawwanna. Dooktar Masfiin, Dooktar Amaanu'eel, Luba Fiqiruu, obboleessa keenya Gaaddisaa yeroo keessa laattanii saba keenyaaf ogummaa qabdan beekumsa qabdaniini keessumaayyuu yeroo haalli kun gaaffii guddaa ta'ee jiru kana keessatti hubannoo bal'aa akkasii saba keenyaaf kennuu keessaniif obboleessa keenyaa Gaaddisaan karaa miidiyaatiin tajaajila guddaa kana nuu kennuu isaatiif waaqayyoo hunduma keessan baay'isee isinaa eebbisuu isiniin jechuu barbaadaa akka waldaa keenyaatti. Silaa galgala kanaa itti daballee illee waa'ee koovidii duwwaa utuu hin ta'iniini saba keenyaa biyya kana keessa jiraatu gidduutti kan akka dhukkuba sukkaaraa kan akka kolestiroolaa bal'inaan namoota keenya miidhaa jira namni keenya baay'ee ittiin rakkachaa jira isa kanallee akkamittiin hubachiisuun danda'ama maaliif hawaasni keenya wanta kanaan baay'ee bal'inaan miidhamaa jira wanta jedhu kana kanallee kaasnee wajjin irratti dudubbannaa jennee yaanne turre garuu yeroon keenya wanta baay'ee sokkee fi yoo jaalala waaqayyoo ta'e haaluma kana fakkaatuun haalli talaallii kanaallee yeroo inni jalqabee jedhu muuxannoo jirurraa kaane maal gochuun akka nurra jiraatu gara fuulduraatti irrattis yeroo dubbannu isa kanas dhukkuboota adda addaa kanas irratti dubbachuu dandeenya wanta ta'ee fi gara fuulduraatti sagantaa akkasii qopheessinee walitti deebina. Yeroo walii wajjin qabaanne hundumaatiif baay'ee isin galateeffannaa baay'ee eebbifamaa isiniin jenna maqaa waldaa keenyaatiin halkan gaarii hunduma keessaniif haa ta'uu gooftaan isinaa eebbisuu eebbifamaa nagaa waaqayyootti bula.